Jirtu ilmaan Oromoo addunyaa Rabbi uume kana gubbaa jirtan jechuudha. Magaalaan Finfinnee magaalaa Oromoo taatee jirti amma booda. Addabaabaayii ni beektanii adda baba'uu jechuudha. Bakka makiinaan itti adda babaatu akkana marfattee ittiin adda babaatu afaan Oromooti jecha kuni. Bakka kana alaabaa Oromootiin miidhagee jira magaalaa Finfinnee keessatti. Addabaabaayii kana isin daawwachiifnaa jechuudha. Irra deddeemnee bakka hedduu deemnee waa'ee addabaabaayii kana isin daawwachiisnaa. Bakka dila tuni addabaabaayii Boole Mikaa'eli akkana jirti, akkana duubatti argitan kana. Ta biraatis dhaynee isin daawwachiisna, addabaabaayii qofa isin daawwachiisna. Jechuun Boolee Mikaa'el keessatti akkuma agartan alaabaan abbaa gadaatii fi alaabaa Itoophiyaatiin faayamtee lumuxxii hundarraa, wantoota garagaraa hundarraa bilisa taatee akkanatti argamti. Addabaabaayii magaalaa Finfinnee keessatti hunda isii deemnee isin garsiifna. Hundi isaanii alaabaa abbaa gadaatii fi alaabaa Itoophiyaatiin guutamtee jirti. Waliin nu waliin tura. Ayyoo, hordoftoota keenya, ammaan tana addabaabaayii Ejersa Gooroo yookiin addabaabaayii Minilik jechuun siidaa bineensa guddichaa kunoo bira dhufnee jirra. Jallee alaabaa Oromootiin marfamee jira. Qabamee jira jechuudha. Inshaallah sharu lafa buusuun asirraa boorsuunis fuula dura hawaasumarraa saakiloojii keessanii dhaadhaa isinii jenna. Galatooma, ammas ta biraa deemnee isin daawwachiisna isinii jenna. Birbirsa Gooroo jira. Haawultii bineensaa jala. Alaabaan abbaa gadaa akka jirtutti itti marfamteetini godhamu jira. Ergaa biraan qabu. Irran deebi'a, magaalaa Finfinnee keessatti yookaan ammoo irreecha dhaquuf alaabaa lama qofa hayyamama. Isiinis alaabaa Itoophiyaatii fi alaabaa abbaa gadaa qofa, alaabaa Oromoo jechuudha. Baay'ee addabaabaayeen tunis addabaabaayii Tewoodiroos jedhama. Tewoodiroos maqaa isaa argitanii yeroo na jedhamu. Akkasii kunoo kana fakkaatti alaabaan isin galla qabde guutuutti daawwadhaa. Alaabaa Oromoo, alaabaa Oromoo, alaabaa Oromiyaa, alaabaa uummata Oromoo ibsitu tana malee hin jirtu amma alaabaa Itoophiyaa fi alaabaa tana qofa bakka. Hayyamtu hayyamtu. Hayyamamtu hin jirtu. Takka qabattee hin jirtu waa tana malameen qofa hin jirtu bakka. Addunyuma gubbaa hin jirtu. Itti argamu Teediroos Addabaabaayii. Kunis Teediroos Addabaabaayyiinis alaabaa abbaa gadaatii fi alaabaa Itoophiyaatiin muxxuq mulluq taateetti alaabaan biraatiin irreechas ta'ee iddoo biratti argamuun hin danda'amtu yeroof hanga wanni hundi ta'u. Hordoftoota keenya, amma dambal addabaabaayii jechuudha. Addababahuu bakka makinaan itti addababoo dambal addabaabaayii jettaa. Dambal addabaabaayiinis kana fakkaatti, daawwadhaa agarsiisin. Isin gamina isin. Fakkaata jechuudha. Areero goro lafoo tanteeti, areeraan gara ayyo tanteeti, areere bona fenno hateete dhalee shaarratiya, uhu afaan muura deema shuuba.